Akam jirtu kabajamo daawwattoota televizyiinii qubee dhaloota egereef jechuudhaan yeroo dhiyoo gidduutti hundeeffamuudhaan televizyiiniin qubee hawaasummaa aadaa duudhaa seenaa dinagdee aartii fi ogbarruu uummata oromoo irratti kan hojjechaa jirudha. Ammas egaa hoteela Skylight Finfinnee handhuura oromiyaa irratti argamuudhaan eebba kitaaba baahiruu kan fi kan yaasoon walitti barreessanii kana malees egaa dhaamataa kan jedhu kana malees seenaa Balaay Zallaqaa Qilxuu irratti kan xiyyeeffatee barreeffame gara afaan oromootti afaan amaaraarraa gara afaan oromootti jijjiiruudhaan eebba kitaaba kana sadaniiti har'a kan nuti dabarsuuf achitti argamne yaada barreessoota kitaaba kanaarraa fudhanne tokko lama jenne isin biraan keenya kana malees yaada daawwattoota yookaan eebba kitaaba kanarratti waamicha oromummaa kabajanii jaallattoota ogbarruu fi aartii yookaan aadaa seenaa uummata oromoo dhaga'uu fi yeroo hundumaa kan kaka'umsa qaban namoota garaagaraa asitti affeeruudhaan haasofsiisne yaada isaanii waa'ee ogbarruu kana malees waa'ee eebba kitaaba kanaa waan jedhan isin biraan keenya. Amma dhuma sagantaa kanaatti nu hordofaa isiniin jennaa an qopheesse yookaan yaada namootaa kan isin biraan ga'u ani obsaa kenne isaatii hamma dhuma sagantaa keenyaatti nu waliin tura. Wanti hundi jeneraala osoo qabaate jeneraalichi jeneraala waan hundaati jechuun tokkos jeneraalichi jeneraala guutuudha. Jeneraala guutuu jechuun jeneraal Taaddasaa Birruun nama waraanaati, nama siyaasati, nama immoo gara laafessa uummata san gargaaruu danda'udha. Kanaaf guutuudha akka hawaasa tokkotitti hawaasni tokko guutuu kan jedhamu yoo waan kana sadeen qabaate. Kanaafis qabsaa'ee hawaasicha guutuu gochuu kan danda'e. Egaa waliin hojjechuun humna kun beekamaadha jechuudha. Keessattuu gaafa gara seenatti dhufne immoo wajjin waa qorachuun, waa dubbisuun waan guddaa investigeet akka gootu akka waan hedduu qorattuuf baay'ee si gargaara waan ta'eef waliin hojjechuun humna. Waliin hojjechuun namni imaaxaadhaan gurmaa'u jechuu qofa osoo hin taane seenaa keenya kan badallee waliin barbaadu waan gaariidha jechuudhaaf. Dhugaadha. Uummanni Oromoo biyya kana keessatti sadarkaan barreeffama isaa duubatti hafnee ture. Sabni barreeffate immoo yeroo hundumaa ni moo'a. Oromoon moo'uu waan barbaannuuf barreeffachuu jalqabna. Ormi waan hin taane seenaa badaa barreessetti waggaa baay'ee ittiin nu rukutaa duubatti nu hambisaa ture. Amma dhaamataa sababni jedhee ofeeyyuu dhahicha kaaduraan kanee rukutamne sana deebinee rukutuu qoolachuu deebinee immoo dhahachuu jechuun immoo bareeduu mataa dhahachuu biyya ijaarrachuu waan jiru sanitti dhufachuudha. So namni barreeffate immoo sabni barreeffate. Oromoon barreeffachuun seenaa ofii beekuun moo'ichaaf nama waan geessisuu fi dhahamataa jennaan. Dhahamataa waa sadii qaba. Tokkoon dhahamuu, lammaffoon dhahuu, sadaffaan immoo dhahachuu miidhaguu biyya ijaarrachuu jechuudha. Egaa uummanni Oromoo warreen qooqaan dubbadhu na dhagahaa jirtan sabni barreeffate yoomiyyuu ni moo'a. Barreeffachuudhaaf immoo dubbisuun wal qorachuun gaafii hafe gaafachuun hunda dursa waan ta'eef yaa dubbisnu yaa qorannu waa'ee keenyaa barruun jedha. Darajee Baharuun kana booda seenaa Oromoo dhokate kamiyyuu baasuudhaaf nama kamiyyuu wajjin ni hojjeta. Jeneraala kan qabu jeneraalli miilitarii istaatasiidha. Yookiin irreessa waraanaati. Irreessa waraanaa ammoo kan qabu waraana qofa. Wanti hundumoo waraana hin qabu. Garuu wanti hundumtuu waraana qabaate immoo achi keessatti aangoon kennameefi kan waan hunduma sanaafuu jeneraala ta'uu danda'u Taaddasaa Birruu qofa jechuudha. Kitaaba waliin barreessuun yeroo baay'een baramne garuu nuyi maalini kan goonu ani karooran qaba akka barreessatti ani barreessaa warreen buleeyyii jedhaman keessan jira. Waggaatti yoo xiqqaate dargaggeeyyii barreessuu danda'an lama yookiin dadhabe immoo tokko wajjiniin kitaaba barreessee maxxansiisuun barbaada. Sababni isaa ani barreessaa cimaadha jedhee ofuma kiyyaaf fuulduratti yoon kaadhe farri kophaa kaatu ofuma colleeseeti san ta'a. Takkaawo ani nama aduu hin danda'a boruufiif taani namni saba kana keessatti immoo waan ani godhu sana dhaalee darbu jiraachuutu irra raata. Kanaaf ijoollee dargaggeeyyii caccimoo akka Darajee Baharuu Margaa kana ogguun fidee of maddiidhaan of baase otoo hin barruyyuu dhiise ani kanaan booddee hin gaabbu. Tokkoffaa ijoolleen akkana akkanaan aduu ban ba'u danaan ani qabadhee dhufe sana dhaaluu danda'u. So wanti kun waan akkanaa kana yaaduun keenya sanarraa kan ka'e jechuudha. Kitaabni beekumsaan malee miiraan barreeffamuu qabuun yeroo hundumaayyuu waan miidiyaatti bahee dubbadduudhaan kitaabni kan barreeffamuu qabu yeroo hundumaayyuu beekumsaanii nama waa beekatu nama barsiisa nama waa beekatu waa dubbata kan barreessus akkasi. Kanaaf
qorannoo yeroo dheeraa nama barbaachisa. Kitaaba baay'ee dubbisuus barbaachisa. Kitaaba barreessuudhaafi eeggannoodhaafi hubannoo qabaachuu qabda. Achirrattis immoo kitaaba dubbisteetuma qofallee barreessuun hin danda'amu. Kanaaf qabiyyee irratti dhuguma hin ka'a. Miiraan barreeffama yeroo baay'ee. Garuu wanti sun immoo bakka itti dhaabbatu limit laayiniin tokko jiraachuutu irra raataa. Bakka sanatti limit goona jedhanii yaada. Keessattuu amma reference point akka ta'utti qopheessine waan ta'eef jeneraalicha. Kanaan booddee waan akkasii suni waan dhaabbataa deemu natti fakkaata. Ani akka dhuunfaa kootetti. Seenaa jalli sun seenaa hojjechuu naman taasisu. Yeroo baay'ee amma namoonni tokko tokko seenaa hojjechuu irra seenaa hojjetame keessa dhokachuu filatu. Hin ta'u wanta akkasii. Kanaan booddee barumti nuti amma irra jirru kun information irradha. Nama saaxila. Seenaan hojjenne keessa dhokachuu hin dandeessu. Finger touch kan jedhamu jira baay'ee. Amma namoonni dubbistoonni ebelu maal barreesse itti murra waan barreeffame san laalee eenyutu barreesse lafa kaa'uu danda'a. Kunuyyuu saaxilamuudha. Kanaaf seenaa hojjechuun paartii jireenyaa tokko. Seenaa hojjechuun akkuma jirutti immoo seenaa saamuun yeroo baay'ee mul'ata biyya kana keessatti. Warreen seenaa saamanii silaafuu ofiif badaatii jiru waan ta'eef fuulduratti siin balleessina. Ogbarruun keenya hammuma akkanatti gabbachaatti deeme waan seenaan kaleessa ittiin rifar godhee nu arrabsaa ture sana deebisnee abbaadhuma sanarra oolchina jechuudha. Gabaan isaanii bakka sanatti dhaabbata. Waan baay'eedhaan innas ba'a akka karoora kiyyaatitti ani amma kiruu warra sirbanii nan qaba. Ani yeedaloos walaloos nan hojjedha. Ijoollee sirban shan jaha. Fakkeenyaaf amma kan amma isteejirraa sirbaa jirtu tuni warri kiruu keessaa ani guddise. Amma isteejirraa kan sirbaa jirtu. Kabiraallee kan amma sirbuuf teessuun jirti. Ijoolleen dhiiraallee hin jiru. Kiruu guddaa kan sirbaa hin jira. Kiruu guddaa kan fiilmii hin jira. Kiruu guddaa kan fiilmii hojjetu illee akkasuma kan hin guddisaa jiru jira. Isaanillee qabaddeen dhufa. Warreen barreessan kanaan alas jiran jiru. Isaanillee qabaddeen dhufa. Waan baay'eedha waan Oromoodhaaf lafa keenya darbinu jechuudha. Warreen asitti argamtan hundumtuyyuu waan keessan eebbisuu dhuftan waan ta'eef bakka keessan irratti waan keessan irratti eebbifama hin jedhaan. Warreen qubee TV'tiin immoo isin qeerroo keenya waan taataniif qeerroon immoo maal akka ta'e hundumtuu hin beekaa jabaadda. Maqaan koo Dheeressaa Qixxeen jedhama. Seenaan Jeneraal Taaddasee hedduu guddaadha. Qabsoo hamma har'arra jiru kana siin ga'ee hagammaatti deemsisaa jiru sanuma achirraa ka'a. Waan dagatamu miti itti fufallee dhiibee qeerroon 2018tti aangoo fudhachiise kun hundinuu maddisaachii ka'a. 60 keessa sanatti taane qabsoon abaa'uudhaan walleeffin geggeeffamus itti fufinsa qabsoo nyaata addasaan koronel Alamuu Qixxeessaa Maammoo Mazammir. Isaan kanatti eegalee sun hin dhaamne itti fufan malee. Oromoon haga tokko deemera. Waan hafe jijjiira sun immoo itti guutama. Jenereeshiniidha yookiin dhaloota hamma dhalootaatti fufeetuma hojjetamanni waan dubatti deebi'u miti. Kan Balaa Jallaqee Qilxuuti Dajjaazmaa Tulluu Lijlijoocheedha afaan Amaaraatiin dur kan beennu Oromoo taa'u kaaba Oromiyaa keessa yookiin Itoophiyaa keessa warra jiran qabsoo sana keessaa achi abbaa'inni immoo qabsoon suni warra Wallooti. Warra Wallootu mootummaa keessumatti mootummaa gurguddaa qabatanii turan jechuu warra himanuu. Bakka torbatti wal qoodanii gargaarsa hin arganne bakka biraati. Kophaa isaanii abashootaa wajjin lolaa turanii. Balaayi achi keessaa nama bahuudha. Booda gara Walloo irraa gara Bichanaatti galanii achi turan. Nama qabsaa nama beekamaadha. Mootummaan Haayile Sillaasee daba hojjeta. Gisee hundumaa nama akka kanatti xaalanii waraanaa ture biyya isaatiif hojjete. Haayile Sillaaseen fuudhee fannise seenaa Oromoo keessatti kan irraanfatamu miti. Warri abashootaa kan keenyaa jedhu garuu namni kun akaakayyuu abaabilee isaatiin jalqabee Oromoodha. Seenaansaa kanuma Jeneraal Taaddasaatiin wal fakkaata. Garuu Jeneraal Taaddasaan waliigalatti kan isaanii irratti xiyyaafatanii rakkina Oromooti. Qabsoo Oromoo bakka tokkotti tarfaafachiisuudhaaf irratti hojjetaa turan.
yero sanatti oromoon hedduun hin baranne uummata akka baratu godhanii warra isaanii wajjin hojii kanarra turanii muraasa malee qaama militarii irraa yookiin raayyaa ittisa biyyaa irraa warra isaanii wajjin bu'uureessee waan kana tochooseedha. Machaatu lamaan paan oromoo oromoo walii gala isa duraatiif walitti fidan jaata adda isaan aadaa isaan keessatti guddatanis warra akka garee tulluufaa sanaan wal qabatee naannoo isaanitti guddatan qabsaadha, jagnummaa qaba. Dhumarratti oromoon akka tokko ta'u amantiidhaan naannoon akka waliin irree nama tolcheedha. Kan irraanfatamanii miti jechaadha. Kanaaf waan kana waamamnaan irratti dhumne hedduutti gammanna. Barruun oromoo yookiin kitaabonni oromoo hedduun hin barreeffame duubatti hafaadha. Maaliif mootummaa yoo qabatu utuu mootummaa guutummaatti aangoo qabatee oromoon maal gochuu danda'a? Kitaabii barreeffamuu kan baay'achuu danda'u koomershaalaayizdii ta'uu qaba. Biizinasii walitti hidhamuu qaba. Gaazexaadhaan walitti hidhamuu qaba. Gaazexaan tokko illee hin jiru. Bara dargii Barisaa waan jedhamu jalqabne yoo sana hojjetamaa ture amma jiraaf hin jiru isaan beeku. Afaan guddisuudhaa fi kitaaba namni tokko tokko duwwiidhaan barreessu hin guddatu. Aadaa guddisuudhaaf sanaan guddatu. Koomershaalii aadaa barreessuuf biizinasiitti hidhamuu qaba. Nagadatti hidhamuu qaba. Dirqamaan immoo afaan sun afaan naannoo tokko hojiidhaan itti hojjetamu. Tattaafatamaa jira garuu gahaa miti ammallee. Kitaabonni barreeffaman hedduu xiqqaadha. Hedduu xiqqaadha. Ani biyya alaan ture gara biyya Norwee kana gara waggaa 25-24 garuu hamma jenne miti. Mootummaan wayyaanii dhiibbaa godhaa ture. Namoonni isaanii wajjin hojjetaa turanis kanarratti fookasii godhanii kan hojjetan hedduun qaban muraasa. Haga tokko seenaa Oromoo haga jaarraa 16 jaarraa 16 haga ammaatti immoo waa barreeffame sunis gahaa miti. Garuu utuu biizinasiidhaan walitti hidhamee hojjetame mootummaan dirqisiisee bal'inaan hojjetame gaazexaan asitti barraa'ee hamma Diredowaatti hamma Beekiitti faca'a silaa uummata kana walitti dhaa tokkummaa isaa walitti jabeessa ture sun hafaadha. Barruun Oromoon qabu haga tokko hojjetamaa jira. Keessumaa litiriichariin tokko tokko barreeffamaa jira. Amma warri yaangi jenereeshin kaa'ima ta'anii babarreessaa jiru. Garuu gahaa miti ammallee. Maaliif uummatichi guddaa? Uummati kun 60 million ta'uu danda'a. 50 ta'uu danda'a. Garuu kitaaba xiqqoosee Drop in the Ocean waan xiqqaaseeti. Kanaaf gahaa miti. Isumayyuu Finfinnee kanaaf naannoo seetti malee bakka biraatti hin bal'atu. Sun hundinuu irratti xiyyaafatamee akka inni faca'u, miidiyaan akka faca'u. Geejjiba adda addaatiinis hamma daangaatti hamma hin deemnetti guddachuu hin danda'u. Kana mootummaa irratti hojjechuu qaba. Qaamni dubbiin ilaalu keessumaa aadaa irratti warra hojjetan irratti hojjechuu qabu. Qarreef qeerroo qubee jenereeshin jedhanii dhalootu qubee hojii guddaa hojjete bara ce'umsaa. Qubee kana ji'a ja'a keessatti diddiirre gara afaan Oromootti kariikulamii isaa tolchine. Sana lafa keenya turre garuu wayyaa wajjin waliin taane dhimne keessaa hin baane. Ammallee qeerroon irratti hojjechuu qaba. Jenereeshiniin yookiin dhaloota ammaa tokko Oromoo gidduutti nagaa buusuu barbaasa wanti guddaan. Oromoo wal loluu hin qabu. Warri walloo bakka torbatti wal qoodanii wal lolaa turan warra bashaa wajjin. Sana booddee namichi Tewodiroos jedhamu Kaasaa namni jedhamu dhufee gidduu seenee isaan dadhabsiise. Yohaannis namni jedhamu Tigiree irraa dhufee amantii keessan diddiiraa yookiin biyya koo ta'e baha kiristaana ta'e walloo dadhabsiise. Amma Oromoo gidduutti rakkinni jiru kun hiikkachuu qabu. Oromoon tokko ta'ee mooraa tokkotti galee diina isaa irratti xiyyaafatee isa rakkisaa jiru ofirraa dhorkuu qabu. Yoo sana ta'uudhaa baate duuba nu deebisa. Kanaaf qeerroon sanatti tokkummaa waliigaltee waan hagammaatti kan hojjetame
namni daangaa yookiin naannoo waliniru gosaa waliniru amantii waliniru Oromoon ammas yaana garuu walitti dhufee walgidduutti sarakkana uuman mootummaas ta'ee kan mootummaa mormus bakka tokkotti walitti galee hojjechuu qaba yoo sana ta'uudhaa baate rakkina guddaa dhufa. Maqaan koo Abbabich Dharraan jedhama. Kan inni dhufe Shaggar naannoo Sabbataarraati. Kitaabni kun seenaa afaan Oromoo keessatti gahee guddaa qaba. Hayyoota Oromoo buleeyyii seenaa Oromootiif wareegaman yookiin immoo seenaa Oromootiif gatii guddaa aarsaa guddaa kaffalanii darban as keessatti ilaalta. Kun immoo bu'aansaa dhaloota dhufuuf dhaloota gara fuulduraatti dhufuuf uummata Oromoof dhaloonni gara fuulduraatti maal hojjechuu qaba? Warri durii yeroo jenereeshiniin akkasittiin jijjiirame, yeroo qaroominni akkasittiin jirre, yeroo addunyaan akkasittiin hin beekne abbootiin keenya warri kana duraa kana hojjetanii darbaniiru. Fakkeenyaaf Jeneraal Taaddasaa Birruufaa akka adda duriitti kitaaba kanarra jira waan ta'eef. Warri ittaanuu nuti maal hojjennee dabarra? Maal asirraa baranna? Oromoon uummata Oromooti bu'aa maal buusee darbe? Nuti immoo bu'aa kana caalu buusuudhaaf maal of qopheessine isa jedhamu akka irraa barannuuf barraa'e. Dabalataan immoo uummanni Oromoo seenaasaa eessarraa ka'ee as ga'ee? Qabsoo maaliitiin ishee ammaarra geenye kana ifa amma argaa jirru kana yookiin immoo waan amma sadarkaarra jirru kana afaan keenyaan dubbachuu sadarkaa acuucamneerra amma afaan keenyaan dubbachuu kanatti kan geenye aarsaa eenyuu fa'iitiin eenyufaatu gatiin gabaleessa jedhamutu achirra jira waan ta'eef isarraa ka'een immoo erga afaan kootiin dubbadhe gara fuulduraatti maal ta'uun qabasa jedhamu akka nuuf qopheessu nu gargaara jechuudha. Adeemsa kitaaba barreessuu yookiin immoo seenaa tokko barreessuu keessatti komiin hin jiru taanaan fooyya'insi immoo gara fuulduraa mul'anni hin jiru. Komii yoo jiraate komii sana dhaabattee iddoo kanatti waan anan barreesse kan namni feene jira yookiin immoo namni ittiin tolle jira yookiin immoo anatu hanqina qabaan aceephaan isa jedhamu keessatti ilaalaa deemta. Kanaaf waan kallattiidhaan cal jettee deemtu gufuu hin qabne tokkoffaa fuuldurri isaan bareedu lammaffaa gurra namaas hin harkisu sadaffaa immoo kaka'umsa nuumu. Kanaaf chaaleenjiin jiraachuu qaba. Chaaleenjii irra dabarteetu. Namni koo Jeneraal Taaddasaa Birruu koo lubbuu isaa wareegeetudha. Kanas ga'e. Kanaaf chaaleenjii xixiqqoodhaaf jettee kaayyoo kee yookiin immoo galma kee gufattu jechuudha. Kanaaf chaaleenjiin jiraachuun ifa gara fuulduraati jedhee hubadhan. Ammatti qaanqee irra jirra. Qaanqee ibiddaa irra jirra. Qaanqee jechuun waan xiqqoo hiftee deebitu wayiirra jirra. Oromoon intarnaashinaalii kan ta'u yoo ciccee hojjetan. Garuu daandiin jalqabneerra. Daandiin kun kan jalqabee Jeneraal Taaddasaa Birruufaa duradha. Daandii qalloorra deemaa dhufanii nuti immoo amma daandii nama lama sadii wal bukkee deemsisu irra jirra itti fufna jechuudha. Uummata Oromoo kan madaalu miti kun? Uummata Oromoo kan madaalu kitaaba kana duwwaa yookiin immoo waan nama barraa'aa jiru seenaa nama barraa'aa jiru kanatti uummata Oromoo madaalan jedhuwan waan uummata Oromoo madaalu qabsoon dhufa gara fuulduraatti qabsoo uummata Oromootiin qabsoo yeroo siin jedhu qabsoo qawwee duwwaa miti. Qabsoon qabsoo barreessuuti, qabsoo afaaniin dubbachuuti, qabsoo mirga ofii falmachuuti, qabsoo hojii misoomaa hojjechuuti, qabsoo hedduu of keessatti qaba. Kun hundumtuu gaafa walitti cuunfamee Oromoo poppulaar godhee sadarkaa Oromoon irra gahuu qaburraan Oromoo gahaa waan ta'eef ammatti jalqaba jedheetan fudhadhaan akka kootti. Kitaabni Oromoo qabsoo gaafan siin jedhu waa hedduudha siin jedheeraa miira. Kitaaba barreessuunis qabsoo barbaada baay'ee. Kitaaba Oromoo barreessuun qabsoo barbaada, cichoomina barbaada, dhugaa jiru baasuudhaaf immoo chaaleenjii qaba. Chaaleenjii sanarra darbuu barbaada. Chaaleenjii sanarra darbuuf immoo of ta'uu barbaada. Kanaaf ani Oromoodha. Kanaaf yoo duutis jiraate, yoo chaaleenjiis jiraate, yoo dhabinsi qarshiis jiraate waa hedduun yoo qona quunname kadhadhees maal ta'ees seenaa Oromoo ifattan baasa jettee yoo qabsoofte inumatti deemte. Gaafa xixinnoo ol deemte immoo tokko si harkaa fuudha. Seenaa Oromoo kitaaba seenaa Oromoo irratti hatanii baasuu duwwaa mitii barra. Oromoo waa baay'ee hatameera barra. Qabeenya isaa hin hatame, seenaa isaa hin hatame. Hafaan isaa hin ukkaamsame, aadaa isaa hin ukkaamfame, maaltu nu harka jira ture, humtu nu harka hin jiru ture, amma garuu deeffachaa jirra. Kanaafi kana keessa immoo chaaleenjiin jira. Chaaleenjii kana garuu cabsitee bira dabarte ati yoo duute inni tokko immoo si harkaa fuudha waan ta'eef du'a otoo hin sodaatin, chaaleenjii dhufu otoo hin sodaatin, dhugaa otoo hin sodaatin itti deemuun dirqama uummata Oromooti kan jedhu qaban. Dhugaa dubbachuuf sagantaa keessan irratti argamuu dhabuu kootti illee baay'ee natti dhagahameera. Yeroo isin eebba keessanii immoo ilaalan ture miidiyaa irratti jabaadhaa tokkoomaa Oromoo tokkoomsaa aadaa keenya irratti afaan keenya irratti seenaa keenya irratti isinis otoo hin sodaatu miidiyaa hedduu qabna. Miidiyaan dhugaa Oromoo fi waan Oromoon keessa turee fi waan Oromoon irra jiru ifatti baasu meeqa yoo jenne immoo siifis gaaffiidha kun. Cichaati hojjedha. Cichinee hojjennaa fuuldurri keenya ifaa. Thank you.